gubatu ija koon argeera. Irras dhaabadhee ilaale. Waanan gochuu danda'u godhe waanan gochuu hin dandeenye moodhiif. Kanarratti jajamaafis maaliifis wantin argadhes yookaan immoo wantin namarraa eegu hin jiru. Waanjoo garbummaa kana jala taa'e eenyuyyuu waa waliin godhu waan ta'eef. Qe'ee abbaa kootii daaraa gubataa isaattan dhaqee arge. Jaardagaas haa ta'u, aliiboos haa ta'u, amuuruu agamsa hamma baadiyyaa isaatiitti qe'ee abbaan ormaa barbadeesse sana ija koon hin arge. Dabalata qe'een abbootii keenyaadhaa najjoo gadiitii kan sababa abbaatiif qe'een barbadaa'e ofii kootiin dhaqee arge. Amma moo wanti ani barbaade namni hani dhabe yookaan qe'een abbaa utuu gubatu, abbaan utuu du'u, haati utuu qalamtu, namni manarraa utuu buqqa'u maatiin utuu godaanuu kan salaaleetu baay'ee naarsa. Kan salaalee kan natti dhaga'ameef ani afaan duwwaadhaatiin miti. Ilma dhiiraa ilma abbaa isaati. Kayyoo sabichaatii fi of kenne gammachuu qabu. Kan immoo dhugaan uummatichaa kanaa jedhee dhalootaaf ol dabarsee kaa'uu danda'u. Kan immoo ilaa mana gubataami waan darraantinitti waan warra jaarsoo ta'aa jiran, waan qarreen gohaa ta'aa jiran, waan abooteen ta'aa jiran, waan ejereen ta'aa jiran, waan garba gurraachaan ta'aa jiran, waan wacalleen ta'aa jiran, waan kuyyuun ta'aa jiran isinitti. Qe'ee gubata. Loontu saama. Qonnaan qotan. Hoomaayyuu gochuu hin dandeenyu mee haa jennu. Sababni isaa kan wal waraanu qaama hidhatee jirudha waan ta'eedhaatii fi karaa garaa garaati waan ta'eef garuu waan tokko gochuu hin dandeenye. Uummata kana dhalataa isaa daa'ima isaa lubbuu keessatti eeguun hin danda'amu. Hamma garuu filannoo tokkotu dhibe. Filannoon tokkichi dhibe namni kamiyyuu darraa seenuu hin danda'u. Dildii karaa hundumaatu itti cufama. Miillaanis haa ta'u, fardaanis haa ta'u, gaangeedhaanis haa ta'u, garuu ilma dhiiraadhaa qe'ee abbaa kiyyaa darraatti nageessumuu nan barbaada. Furmaanni maal jettaree? Falli maal jettaree? Lolachuu fi humna hin qaban. Kanaafuu falli ana bira jiru yookaan kan fala hidhee lafa kaa'u rakkoo uummata kanaadhaa silas kaabineerraa gaariin hin eegamu. Sababni isaa yoo gargar diigame malee kaabinee gaarii godhu hin argine waan ta'eedhaatiif. Yoo ta'e kaabinee xinnoo wayya qabdu booranatti hin argan hamman keessa deemetti. So dhalootichi dhaloota isa isaaf ta'uuf isaaf hin taane baay'ee adda baafatu miti shoorti meemoriidha waan ta'eef. Kana kanan jedhuutii fi obboleessa isaa adda babee irratti ajjeesanii abbaa isaa fi haadha isaa qalanii lafa buusanii namni irra deebi'ee yaadatu hin jiru. Bilicii xinnoo bira qabanennaan hundumaa dagan. Sanaa miti amma ka barbaadu. Dhugaan saba sanaa maalirra jira? Saba kanatti himuun sabni kun akkamittiidhaatiin jira? Yoomoo saba kana maal godhan lubbuu isaa xinnoo oolfachuu hin danda'ama uummata falachuu qabu. Isa kam isa hidhatee lolaa hin jirre kanatu akkamittiidhaan saba akkasumatti jumlaadhaatiin dhumu kana oolfachuu hin danda'ama. Uummati wanta akka keessaa iyyuu hin qabne abbaa kan isa ajjeesu danuu kan isa galaafatu danuu uummata kanamoo uummanni wal harkaa fuudhee yoo oolfate malee taati jumlaadhaatiin yookaan walitti qabamaatiin dhumuun jaardagaa jaarteetti argeera. Sababni isaa kana jala galaati ilaalaa lafee namaa lafee gubbee mataa namaa lafarra nammee jiru mukaan walitti qabneera argeera. Jumlaadhaan dhumuun sabichaa ture garuu nuyi walii keenyaatiin quba wal qabaannee waan qabnuun yoo harka wal hin qabne ittumaa badduu baanaadha sodaan kee. Kanarra caalaa moo saayitii ammaa kana ilmi warra jaarsoo achitti dhalatte, ilmi qarree gohaatti dhalatte, ilmi ejereetti dhalatte, ilmi abooteetti dhalatte, ilmi garba gurraachaatti dhalatte, ilmi wacalleetti dhalatte, ilmi kuuyyuutti dhalatte saba kanaatii fi wanta humna keetii gochuun dirqama. Ani ofii kiyyaatii jara nama jedhe kana keessaati ilma tokko yoon argadde nama daandii isaa beeku lafa adeemu fardaan adeemu rakkoo achi as dhufu sana hundumaadhaa wajjiniin an hirmaadha. Sababni isaa dhugaan uummata kanaa ilaa uummatichi kanarra jiraa jennee waliima keenyatti himnee ol kaachuudhaatiif dhugaasaa beekutu nurra jira. Kana maaliifan siniin jedha?
waan salaaletti ta'aa jiru quban qaba. Garuu ilma waan darraadhaatii fi ilma waan warra jaarsoof ilma waan qarree gohaadhaatiif ilma waan ejereedhaaf abooteedhaatiif ilma garba gurraachaadhaatiif wacaleedhaatiif kuyyuudhaatiif rakkoon kun yoo kana ta'e furmaata ta'a nama jedhu hin argine. Tokko kana intiniin jedhe. Lammaffaa wanta salaaleetti nan deebi'e. Lammaffaa gara beegiitti hangabbu. Dhaamsa kiyya kana namoonni asirra jirtan yoo sheerii gootan natti ta'u. Dhaamsi kiyya kun beegiitii natu biyya bulchaa warra jedhan yoo qaqqabe gaari maal gochuutu danda'ama. Falasaatti itti deebina. Warri beegiidhaa kudharfee darbe keessa dheengaddaan magaalaa beegii ganda baadiyyaa taatiin walakkaataa hin feenne yoo ta'e haajaan tokko na deemsistee turte. Mandiin naqee mandiidhaatii ba'een ollaa otuun dubbisin darbuun moo sirrii miti xinnoo akka itti goruu ta'e irraatii darbe. Uummanni akka hin sochoone asiifachi akka hin deemne konkolaataan akka hin deemne waraana adda bilisummaa Oromootu jedhe. Uummanni akka ol keessa hin sochoone karaan cufameera. Uummati deebi'ee ta'a. Ka'ee rakka jedhetti moo uummati deebi'ee ka'e. Waan haaraa, waan fafaa, waan jibbisiisaa. Waan kanarratti waan warri nuyi mootummaa yookaan immoo nuyi hin bulchina warra ittiin jedhan waan isaan godhantu baay'ee nadi. Ani komee kiyya kan asiinsinii dhaamuutii fi yoo dhageessan gaarii yoo dhaga'uu baattanis immoo dhimma keessan jedheeta. Uummanni kun kilaashiin lolaan jiru. Maal gochuu qaba jettanii yaadu. Erga akkasittiin jedhanii isaan ka'aniitiin booddee warra konkolaataa maaliif deemuu dhiistanii akka jechuun maaf dhumuu maa dudu'uu dhiistanii birrii 20,000 50,000 warra baajaaji irraati birrii 20,000 warri waan kaffalan hin qabne baajaaji isaanii ol deebisanii kaatan. Warri suuqee cufe warri suuqee akka itti gurguru dhabee cufe adabbiin isaanii birrii 10,000. Mee isin sammuu sakamiitiin mataa isa kamiitiin uummata irra jirtan kam uummata abbaa keessaniif haadha keessan ta'e uummata waan nyaatu yoo rakkatee barbaadu argatee nyaanne kan akkasittiidhaatiin adabdu. Maal gochuu qaba uummanni kun? Ani kana wanta akkasiimuu isin warra beegii malee Oromiyaa keessaa lafatti dhageenye hin qabu. Godina Wallagga lixaadhaa beegii isinii lala bakka itti dhageenye hin qabnu gocha akkasii. Uummata karaa darbuu hin qabu, daandii irra deemuu hin qabu, lafa dhaquu hin qabu. Dhaabadhu ittiin jedhame yoo dhaabattu ta'e immoo kunooti ittiin jedhame. Sirna qabna ittiin jedhame hin deemin yoo lubbuu kee oolfachuu barbaaddeef hin deemin ittiin jedhame. Maal haa ta'u uummanni kun? Sin jala jiru. Isintu jira. Mee maal ta'uu qaba ture? Isin immoo uummata kana isa kaan achii fuutan isa kaan silas waa'ee nama bituudhaa biyya namni itti gurguramaa jiru waan haaraa tokko inni immoo aanaa sayyoo nooleeti kan isaanii nan dhufu. Waan kana waan lamaati bantiniin jedha. Dhaamsa kiyya kana dhaamsa kiyya kana warra beegiidhaatiif kanan jedhu. Waan takka keessanii waan badaa, waan salphina, waan salphoo guutummaa Oromiyaa keessa namni akka keessanitti waan akkasii godhe Oromiyaa keessa muunja. Amma nama baay'ee du'e jumlaanis awwaallee argine, jumlaanis boonyee fi argine, jumlaanis buqqaanii argine, jumlaanis ajjeesanii bakka tokkotti kafananii argine. Keessan immoo salphinni isaa maal? Abbaa keessaniitiif haadha keessan konkolaataan kiyya akka itti deemu hin qabu, suuqii kiyya akka itti gurguradhu hin qabu jedhe yeroo inni banuu qabutti gochi isin gootan akka Oromiyaatti isin tokkoffaadha. Akka jechuun uummataaf nama biraaf hin beeku uummataaf salphoon isinii achi hin jiru jechuudha. Kun beegiidha. Bakka
namni salphataan akka keessanii uummataaf hin jiru jechuudha. Uummanni kun dhaabi yerooti jettee akkuma dhaabe waraanni adda bilisummaa Oromoo dhaabi yeroo jedhes dhaabuutiin ala filannoo hin qabu. Ati dhaabi ittiin jette kilaashii irra keesse maal gochuu qabu? Suuqina cufamoo cufate konkolaataa na cufamoo konkolaataa na dhaabbate. Isa booddee kaan gaffuutee hiitamaa konkolaataa dhaabdette kaan immoo maallaqa saamte. Akka Oromiyaatti tokkoffaadha. Begiidha. Waan sandabu mootummoonni addunyaa kanarraatti jajjaboodha ittiin jedhaman mootummoota danuutu kufe. Dhageenya hin arginellee yoo ta'u. Mootummaan barabaraatiin jiraatuuf mootiin barabaraatiin teessumni mootummaa barabaraatiin jiraatu hin jiru. Waan sandabu kaabinoota warri xixinnoon amma abbootii haadha irraa dhalatan kana salphisaa jirtan kun immoo utuma sirni keessan jiruyyuu jijjiiramuu maltu. Waan beekamaan hin jiru. Garuu salphoon isinii achi akka hin jirre boris sinitti. Waa'een keenya nama dhibaa miti. Waa'een keenya nama rakkisa inni beekamaadha. Waa'een keenya badaadha inni beekamaadha. Isa beekama. Biqiltuu hundumaa akka rakkoon jirus sirrumatti beekna. Garuu kan warra beekii kan adda godhe Oromiyaa irraati. Adda waan taataniiti. Abbootiin keessan haadhotii keessan akkasin godhina. Isa kana dhaamsa xinnoon sinii dhaame gara Salaaleetti nan deebi'a. Achumaatiin aanaa sayyoo noolee ni moodaqa. Sayyoo nooleeti nama gurgura. Namni akkamittiin gurgurama? Kaabineetu waraanatti nama erguutii fi nama bita. Namni inni bitate sun yoo gatii baase moo abbaan dhalaa moo nama sana dhufee mana hidhaatii bitata. Ajaa'iba kun. Yeroo sadii gurgurama. Ilmi dhiiraa sabboonummaa qabu. Ilmi dhiiraadha. Sabni kun kana rakkatee yeroo sadii gurgura. Yeroo tokko bakkee irraa lafa inni taa'u gurguratu. Lafuma inni deddeebi'aa daandii irra deebi'aa qubatti qabanii gurguratu. Yeroo lammaffaa mana hidhaa keessaatii kaabineen kun fedhii isaan deemuu fedhattee bitatti walumarraatii bitu. Yeroo sadaffaa abbaa dhalasaa bitata. Sayyoon oole. Qeekaan jiraaf hin jiruu isaan beeku inni kun. Nama bibbitachuun. Noormaalii namni mana hidhaa galeennaan 50 wal gurgurachuun jira. Kan sayyoo kan noolee sayyoon oolee sayidhamuu kanaammoo baay'ee badaadha. Takka. Teessoon har'a jirtan kun uummanni har'a irratti taphattan kun uummata haadha gadameessatti sin baate abbaa jilbataa keessaa baatan. Qotee bulaadha yoo ta'e waan hin qabneef waan qabu walitti qabeetu nama ateessumaati irra jirtu kanarratti teessiseetu barsiisee fidee asiinsi ga'e. Dirqama miidhattee si dhaluun qabu. Haadhiti boossisaa jirtu kana. Nama bituun achi immoo ajaa'iba. Lammaffaa dheengaddaa torban darbe. Namtichi muudamee ganda baadiyyaa deeme mucaa dubaraa jaallatee mucaa dubaraa sin barbaadee san immoo gudeede. Obboleessi isaa obboleettii koo maaliif gudeedda ittiin jedhee gaafannaan obboleettii lamaaf obboleessa tokko gabbaaseetu intaluma sin jaalladhee gudeede wajjin bakka tokkotti walitti qabeera shan. Biyyaaree kun. Eshi biyya. Mee namoonni as jala jirtan danuudha. Mee afaan guutaati eeyyee biyyanaa jedhame. Biyya itti namatti waan barbaadan maxxansanii bal'eessa. Ansiniin jedhu dhiira caalu saayitii kana isa waraana. Waraana kamuu haa ta'u lubbuu isaa tokkitti laatee waraana. Bakka namni isa. Kun garuu sayyoon oolee inni jedhan kun aanaa sayyoon oolee inni lixa jalatti argamu kun maaliif ajjeestee dhameellee hin gaafatu. Otuu sababa siyaasa maal biyya miti kun otuu sababa siyaasa tokkootiif ta'e kanaa jedhamee itti maxxanu. Du'a kanachumatti dhiisa. Eenyudha moomee ilma Oromoo taanee OMN miidiyaa OMN tokkicharraa kanas sagalee chumaatiin naga. Mee eenyudha Salaale darraan akka kanatti jiraa jedhee ilmi isaanii quba qabu. Warri jaarsoo akkasitti jiru. Warri qarree gohaa akkasittiidhaan jiru. Warri abootii akkasittiin jiru. Warri ejeree garba gurraachaan akkeetti jira. Wacalleen akkeetti jira. Kuyyuun akkasitti jira namni jira. Hin yaadattu yoo ta'e waggaa 3 dura
yeroo maccaati warri maccaa kun xiqqoo humna qaban utuu akka cabuuta danda'amutti hin cabsin fuuldura si jalqabaadhaan niitoorkii irraa balleessa. So namni kaniyyuu niitoorkii fiyya malee namaaf hin iyyu. Niitoorkiin gaafa dhufee duudha namni akka inni ta'e kan beekan. Mee salaalakkeettiin akka inni cabaa jiru, salaalakkeetti akka inni duguugamaa jiru beektu. Faannoon achiiti alee. Wixineen nama isa tokkodha asii alee. Inni humna qabu tokko asiiti alee. Uummanni kun gonjii shan gidduu jira. Mee dhuguma wanta sabni kun ta'aa jiru narra beektuuti. Addunyaa kanarraa kan ta'ee jira. Kanan sinii jira. Salaalee kanan sinii kaasa. Warra beegii kanan sinii kaasa. Rakkinni uummatichaa wal qixxaachuu keessa darbee namni quba wal qabu hin jiru. An torbee darbee mana barnootaa ijoollota Benishaangul Gumuuzirraati ari'atamanii fi ilmaan harka qalleeyyiidha warra ittiin jedhame wanta barruu kiyyarra jirturraati. Nama 450 kan ta'uuti mana barumsaatti erguudhaatiifan gara lixa biiftuutti gabbu'ee ture. Uummaticha keessa deemuun amala kiyya waan ta'edhaati. Ammas immoo isiniin dhaama. Wal jejjan wal dhaadhettitan dhaloonni kun hammi isheen fayyaddu xinnoo. Mana ilaalaa jirtu sinna argaa jirtu ani sin argaa hin jiruumi. Dhaloonni ammaa kun biraadistiidha ishee hamma ho'itee hamma qabbanoof. Arrabsuudhaaf arrabni isaa dirgiree jira. Yeroo hundumaa dhaloota abdii kutataa. Dhaloota kaayyoo isaarraa akka gabatee waan bishaan gabatee irraa gamaa gamanatti gaggalagal. Dhaloota har'a waa jedhee bormoo waan biraa jedhu. Dhaloota jireenya har'a jiraate bormoo jireenya biraa jiraatu. Dhaloota waan dheengadda ta'e quban qabu. Addunyaa kanarratti dhaloota kanaati achi. Dhaloota amma gola jirtu kanaati immoo achi albaadhettiin hin jirtu. Sodaattu. Sodaatummaa ishee keessanaa beekaa beektu dheeyyaadha. Midhaan bishaanirraa kan hafe homaatti humbu. Garuu dhaloota kana namni jeju jiraachuu danda'a. Dhalooticha keessa hin jiraan. Dhaloota gingishaa. Dhaloota iccitii walitti matee illee wal bira kaa'achuu hin dandeenye. Dhaloota walii waa buruqsuu hin dandeenye. Dhaloota qilleensi abbaa arge gidduu galee raasu. Dhaloota kaayyoo isaa yoo waa arge garaataatti gurguree darbachuun dhaloota kana achi Oromoo keessatti dhalate hin dhageenya. Jirra garuu. Dhagaa jiraachuu keenyaatiif kana isiniin jechuudhaaf isinitti dhufe. Isinii galaa irra ta'e isinii galaa hin jiru ta'e hin beeku. Yoo tarii nama galuuf tokko yoo waamtan hin beeku namoonni asirra jirtan kun daqiiqaa lamatu naa laattanii ishee ergootanii deebitu daqiiqaa lamatu. Daqiiqaa lama qofa. Waa'ee lankiyyaa asirra jirtan yoo ishee ergootanii deebitan natti tola. So waan har'a karoorfanne bor ta'uu hin dandeenyu taanaan jireenyi keenya akkasumaan akka inni ta'een quba isin qabaachisuudhaatiif. Quban qabdan walii keessanuu quban qabdan qurcooftanii itti baay'eeni walii keessaniifis suuqan qabdan wal dhokfachuus hin dandeessan wal kaa'achuus hin dandeessan. Abbootiin keenya nutti kolfu bar nu ilaalaniitu taane maal ijoollee nan dhalchaatti maal dhalcheedhanii akka isaan nutti saalfatan baay'een beekan. Dhiirummaan keessanis sekeendii, gootummaan keessanis sekeendii, beekumsi keessanis sekeendii, taatee kaleessa ta'eefis sekeendii waan hundumaa. So kana isiniin jedheen waan salaaleetti deebeen jabeetiin isinitti. Akkuma isin beektan Daani'eel Gammadaa namicha kara deemaa sanaadha. Lubbuu tokkitti hin qabu. Isa kanas quba qabdu garuu darraatti kottu kara deema darraan si geessaa namni naan jedhu yoo jiraate. Lakki darraan karaasii yoo deemame lafa dhaqama namni naan jedhu yoo jiraate. Kana godhi namni naan jedhu yoo jiraate darraa deemuudhaatiifan ofii kiyyan kennaaf. Uummatichaati. Sababni isaa uummatichi isa magaalaa kana keessaati joonjoo miti. Isa teessoorra taa'ee albaadhee kana miti. Isa asiitii yoo barbaade konkolaataa jijjiiree albaadhummaan albaade sana miti.
uummati waan nyaatu waan butu dhabee daandiitti bahee waan harkaaf butee nyaatu dhabeetu rakkachaa jira. Uummata rakkachaa jiru sanaatiif immoo hin qabu garuu waanan qaburraan naqee hiraaf jalqa uummaticha naqee arguu barbaada. Indu dubbatama yeroo takka uummanni kun dhaloonni kun dhaloota deebisaniif miti garuu kuma keessaati tokko moonni kan sabni ishee garaa ishee caaluuf nan argaa nama raavaa jijjiiru nama konkolaataa jijjiiru nama manni isaa mana maal kana fakkaatu keessa jira nama garuu abbaan raafaati taatamitti akka isaan jiran quban qabu. So ani ilma warra jaarsoo yoon arginan deemu ilma qarree guhaa yoon arginan deemu ilma abootee yoon arginan deemu ilma hijiree yoon arginan deemu ilma garba gurraacha yoon deemu nan deemu ilma wacalee yoon arginan deemu ilma kuyyuu yoon arginan deemu garuu dhaamsi anis ni dhaamuuti fundumtaa dhaga'oon na fuudhee deemuu isaatiif rakkoo na mudatu kamiifiyyuu namni na fuudhee deemu sun akka ittiin gaafatamneen uummata kanatti sababni isaa qe'een kun qe'ee itti namni ba'ee galuun ulfaataa ta'e waan ta'eedhaatiin abaluun fuudhee ka'ee akkas godhu akka namni jedhu hin barbaadu namni na fuudhee ka'ee fedhii kiyyaan na fuudhee ka'e eessatti uummata kiyya gidduutti so garaachii kanaatiif nama tokkotti hin barbaadu. Nama ani kan saba kanaati. Ani dhugaa saba kanaadhaatiif dhugaa saba kanaa barbaadaa kanan deemuuf immoo waan tokko duwwaadhaatiif. Inni mana gube mana agubu waanan godhu hin qabu. Inni ajjeesu ani waanan godhu hin qabu. Inni buqqaate waanan godhu hin qabu. Garuu isa rakkate kana waanan qabu. Isan kadhadheerraati. Isan nama harkaa fuudheerraati. Hiriyoota ani qabu yookaan immoo hiriyootan dhugaa isaaniitti warra akka dayyaasaa hirkoofaa warra waggaadhe warra adda bilisummaa Oromoo keessatti umurii isaanii dhabanii jireenya isaanii dhabanii bakka ta'anii warra akka abarraafaa warra akka amantiif walitti taasofnee waan tokko gochuu fi dandeenyuufan uummata sana ijaan arguu barbaada. Because kan irraa dhalate danguusaan qe'ee kana keessaati ani ilma darraa baay'een beekan. Anqee kana keessaati warra qarree guhaadha warra ejereedha warra garba gurraachaadha warra wacalee warra kuyyuu danuu isaanii hin beekan. Ani kuyyummaa yammaan abbaan kiyya achi jira inni kuyyuudha abbaan kiyya inni darraadha achi jira. So abbootii kiyya kana arguu kana barbaadu waan tokko duwwaadha. Tiraandileetii baay'ee qabdu dhaloota mataan joonjee dhaloota albaadheef dhaloota mee yoo nyaaten quufne dhalootaan dhuura hin qabne akka harreetu Oromoo keessa guutu. Egaan maal Abashaa harkatti dhalate waan ta'eef maaliif hin jedhamu akkamittiin akkas ta'e hin jedhamu. Kana tinitti muudhaatee fi ilmi dhiiraa tokkichi gooti waanan ta'e yoon ta'e uummaticha gidduutti jedhu tokkichi kottu darraa deemna jennaan uummanni teessanii dhaggeeffattan kun sababa isaatiif abaluutu fuudhee deemee akka isin ittiin jettan waan hin barbaanneefan laayivii kana ji'a meeqa booda deebi'ee dhufe. Maleessa generationiin kun kan itti dubbatan miti dhaloota walamatee hin quufne dhaloota bakka ta'etti wal nyaatu dhaloota iccitii walii gaafa machaa'u gayyaasu dhaloota iccitii ofii gaafa beela'u gaafa quufu of keessaa dhangalaasu dhaloota maraatu dhaloota rakkinni guuboo irratti ijaarratee eenyummaa isaa irraa gate dhaloota walii isaa gurguratu. Waa'elli keenya waadaa geetaachuudha. Sababa tokko malee eenyu akka gurguratu tuun beekin gurguramuu isaa dhageenya. Biyya kanatti nama maallaqa bitaa jira waan ta'eedhaati. Agaa nummoo uummatichaaf otuu deemnu inni biteef inni gurgurateef qe'eema waan ta'eedhaatiif wanti godhamu hin jiru. Warruma manaatu walirraa bitee walitti gurguraa jiru. Siniin jedhe waa'ee sayyoon ooleedha. Sayyoon ooleeti ilmoon dhiiraa gaariin sabboonaan tokko si'a sadii gurguramu. Tokko alaa qubatti qabanii gurguru. Lammaffaa immoo kaabineen ta'eedhaa ittiin ol bitachuu fedhaniitu mana hidhaa keessatti dhaqanii bitu. Sadaffaa immoo abbaa dhalaatu yoo waa qabatee dhufee bitatee fudhatee gala. Sadii gurgurama ilmoon inni hin beeku bakka gurguramaa jiraata. Bara gurguramuu kanas bar tokkodhaaf dhiisuma kanayyuu dhaloota dhufutti himuudhaatiif dhugaasaa beekuun keenya dirqama. Dhugaasaa baruun keenya dirqama. Bar maan dhugaasaa isinitti himu yoo liqimsitan liqimsitanii yoo dhiistan dhiistu. Goonni nuti maqaa isaanii dhoofnu danuun isaanii ittiin dhaadhannu biyyatiin kan keenya ittiin jettanii amma maraattan as naqabettanii diimlaayitii keessatti gadhiistanii diimlaayitiin joonjoftanii maraattan kun eenyu gasinii dhaabe beektu goota baddaa salaaleeti bara. Amma abbootiin isaa harmootiin isaa dhumaa jira. Gootonni isin maqaadhaattanii kasittiin godhattan goonni biyya gasinii biyya isin amma biyya ittanii maqaadhaattan kana kan gasinii dhaabe isaan. Teessoon isinarra irra teessanii irratti albaatanii keessa gangalattan kun kan isiniitiif ijaare.
warra baddaa salaaleessa. An eenyuun jiru. Dhuguma wal waraansa keessa namni du'uun jira jumulaanuu dhumuun jira. Wal waraansa keessa jira. Sana nan ilaallatu nan. Anaan kan nan ilaallatu waan tokko duwwaa. Dhalootichi walii ta'an gurguratin. Lammaffaa dhugaama walii keenyaadha. Inni siif gootaa barnaaf gantuudha. Inni naaf gootaa moo siif gantuu ta'uu mala. Teessoon si wajjin kaadhee inni siif goota ture naaf gantuu ta'eemii ankeettamitti goota ta'ee teessoon namaaf kaa'u hin qabu. Dhugaa uummata kanaa qabatee kan jiru kamiyyuu gootana. Dhugaan uummata kanaa harkataa keessa kan jiru. Teessoo isaarra buddeen isaarra uummata isaa kan caalchifatu hin danda'amu. Buddeen ofirra uummata ofii caalchifachuun baay'ee ulfaata. Buddeen isaarra uummata isaa caalchifatee naaf gootu. Dhagaan biyya kana keessa jiru hundumti isaa walitti qabamee immoo haadha lubbuun ishee baatu tokkitti akka inni bituu hin dandeenyetti immoo amanaan mataan koo. Dhagaa kana hunda isaa walitti qabnee ilma hiyyeessaa akka malee du'u tokko bituu akka inni hin dandeenyetti immoo amana. Ideoloojii kiyya kun mataa kiyya. Kanaaf waci dhaloota kanaas kolfi dhaloota warri asirra jirtan daqiiqaan kiyya muraasa sinitti tola yoo sinitti tole al takka nama akka wal gootti sheerii godha yoo sinitti tole namoonni asirra jirtan waa illan kiyya taatan daqiiqaa xinnoo tokko jedhu. So ulfaadha galatooma dubbii kiyya gara goola buusaatiitti adeemu. Warri isinii liqinfame warri isinii liqinfamuu didamuu isinuu beektu. Nuyi warri har'a lubbuudhaatiin jiru maatii kee maatii irraa dhalan waan dandeenyu haa goonuuf. Kaan yoo dhiisne lubbuu isaanii oolchuudhaatiif falaafalluuf. Bakka kamiyyuu haa jiraatan. Garuu isaan umurii isaanii guutuu nuu dadhaban waan ta'eef bara rakkoo kana keessa dabarsuufiitii fi nuyi isaan olaa jedhan nuyi immoo garbayyuu haa ta'an. Garuu eenyuyyuu garba sirnaa ta'uun sirrii miti. Waan amantaniitiif waan jaallattaniif immoo jiraadha. So ilmaan ijoolleen abbaa kiyyaa salaaleetii fi naannoo ishee jalatti dhalattan yoo ijaarsa qabaattan dhiibbaa walirratti geggeessaati saba sana afaan waraanu jalaati akkamittiidhaan maqsinee dabarsuu dandeenya. Sanas waraana kanas waraana hin jenne ofii kooti. Afaan waraanu kana jalaati uummata kan akkamittiin maqsinee dabarsuu dandeenya. Qotee bulaa lafa isaarra sanyiin buufatin waggoota dheeraa taa'e kana akkamittiidhaatiin dabarsuu dandeenya. Dhuguman immoo isiniin jedha kolfaan sanitti. Ani marga lafaa kanarraati ilmi keessan inni kara deemaan sodaa tokkittiin finyaan kiyya biraan baatu tokkittiin hin jiru. Waan uummataa sodaa tokkittiin hin jiru. Ani dhuguman jedha. Darraa keessan dhaqee jiraadha uummata sanaaf hin fayyada taanaan yoo xiqqaate torbee sadii nama lafa sanaan naga'uun barbaadaa jira. Isa anaa miti nama biraa geesse tarakkina hin qabu garuu daanii himatu dhaqa. Sababni isaa rakkoon uummata sanaa ballachuu keessa darbee uummanni sun kukkufee akka inni jiru qubamoo qaba. Waan ciniinu dhabee akka inni ciciisee jiru quban qaba. Garuu miilli kiyya lafa sana dhaquu dadhabde. Kaartaa isheetu na rakkise. Dhuguman finiin jedha yeroo sadii oli ni yaale. Yeroo sadanuu oli yaale kanatti garuu wantooti na rakkisan danuutu jira. Namni rakkootu wallootti ta'e hojii jedhanii karan barbaade ba'een daandiin barbaade lixeen ummaticha dhaqee dubbisee deebi'e. Waan hin danda'e godhee fi hin deebi'e. Boorana ta'uu jedhanii karan barbaade lixee ba'a. Kan salaalee garuu hubadhaa waan sadiif nama rakkisa. Takka
dhugaa uummatichaa dhoksuudhaatiin uummaticha awwaaluu kan barbaadus uummatichuma keessa jira. Uummatichi yeroo duu ilaalee kan fayyadamus uummatichuma keessa jira. Uummatichaaf quuqamee waan godhu dhabee kan maraatus uummatichuma keessa jira. Kun ol akka xaxamaa beektu. Waliinsaa hidhama. Rakkoo Oromiyaa keessa ture keessaati. Walqaxaan akka rakkoo darraa keessatti uumamaa jiru, kuyyuu keessatti uumamaa jiru, garba gurraacha baadiyyaa keessatti uumamaa jiru, warra jaarsootti uumamaa jiru, qarree gohaatti uumamaa jirudha. Abooteetti uumamaa jiru hin jiru. Amman argetti. Booranatti argeera. Horroo Guduruu Wallaggaatti argeera. Horroo Guduruu Wallaggaa wixinee tokko irra mootummaatu wixinatee kaatee fakkeessee tokko waraana tokko faannoodha walitti makame garuu uummanni waliisaa beekasitti abaluuta ajajesiin jedha abaluuta akkas godhesiin sababa baaluuf akkas ta'eetiin jedha uummatichi adda baasee beeka calalee sitti kan darraa kan kuyyuu garuu akka itti sitti manin jiru uummata sana oolchuu kan dandeenyu waan tokko qofaa tokkichaan sinitti uummata salaaleedha afaan itti banamee jiru isamma isa balleessuuf jedhu kanarraati oolchuu kan dandeenyu waan tokko qophaadhaati. Listen na dhagaa waan tokkitti sanan beekan deeme yeroo sadii yaale isiniin jedheen milkoofne waan tokkitti qofaadhaati. Ilmi darraatti dhalate, ilmi garba gurraachaatti, ilmi kuuyyuutti dhalate, ilmi wacalleetti dhalate, ilmi ejere, ilmi abooteetti dhalate as magaalaa kana keessa jiru yoo harka wal qabatee uummata sana oolchuudhaati xiyyeeffata. Eenyuun hin jennan qaama deeggartan qabdu yoo ta'e uummata sana daran daaraa gootu. Kanan ilaale. Qaama deeggartan yoo qabaattan uummata sana daran daaraa gootu. Uummaticha duwwaa yoo ilaaltan garuu uummaticha karaa lamaan oolchuu hin danda'ama. Tokko NGO itti gadhiisuutu danda'ama. Walitti qabamanii haasa'anii mari'atanii NGO itti gadhiisuu danda'ama. NGO'n waraana deema miti. Lubbuu oolcha. Lubbuu baraara. NGO moo eenyuun amansiisuutu danda'a. NGO'n yoo amansiifame lubbuu sana oolchuu danda'a. Kanamoo warraas keessa jirutu gochuu danda'a. Yoo kanan taane uummanni nu irraa dhalannee guddanne uummanni darraa uummanni kuuyyuu waa jiru isinitti hin fakkaatu. Sababni isaa baay'een quufee alba'ee keessa jira waan ta'eef isa abbaaf haadha qabutu beekaachi. Warri akka kiyyaa warri akka kootii moo beeku rakkoo achi keessatti ta'aa jiru. Ani beeka abbaa koo haadha kootu darraa keessa jira waan ta'eedhaatiifan beekaan. Sagalee kana gadi qabee irra deddeebi'ee kanan isinitti himu sababa warra darraadhaatii fi sababa uummata salaalee akkas badduu ba'aa jiru kanaatiif rakkoo natti dhufu kamuu fudhachuudhaatiif dhimma kiyyaa miti. Waan tokkottuu lakka sharfeetti ishee irra deddeebi'ee kanan isinitti himu garuu uummata sana oolchuu kan danda'u jedhaan warra irraa dhalate warra dhiigni isaanii na ilaallate jedhe sagalee duwwaa miti. Utunii torkiin torbee lamatuuf gadhiifame wanta achi keessa jiru hundumtuu yaa Oromoo guutuun quba qabaata. Oromoo guutuun quba qabaachuun immoo qotee bulaa lubbuu isaa oolcha. Anaan kan na ajaa'ibu quufee albaa jiru kanaa miti. Kan na aarsaa jiru naan uummata qotee bulaa waan butu waan ciniinu dhabee rakkachaa jiru san. Tiraandileetii keessa gara barbaadanitti hiikkadha. Nama ammas baay'eetu keessaa ammoo nama tokko nafu nama waa'ee uummata kanaa beeku takka. Yoo isiniiti danda'an ijoolleen gara beegiitti dhalattaniitiif waan beegii quba qabdan immoo wanti ati uummata gootee darbite dheengaddaa sun Oromiyaa keessa hin jiru adda ittiin jedha. Yoo sii danda'ame birrii kaffaltan maleessaa jettee uummata waan ciniinu dhabee waan xixinnoof harkaa qabu walitti daddarbatee jiraatu kana mana hidhaatti guurte sanaatii fi uummata warra ajjeestaniitu isa du'ee booda waa'ee isa du'ee booda ol gaafannee eenyuutu jaatis hin jirtu anis hin jiru namni jiru hin jiru hundumtuu dudu'aadhaan deema malee hundi kee dudu'aadha
ofuma ol jettee deemta malee ani fayyaadha namni itti asirraati yoo qe'ee kana hin jirtu ta'e sirriidhu. Sababni isaa namoonni baay'een dhagaa ilaaltanii akkatti machooftan beeku. Dhagaan ilaalee machaa'uu hin qabu. Lafarran jiraamiyan kanan machaa'ee of wallaalee natti kolfitan nama ilaalee yoo ta'e dhagaan ilaalee machaa'uu hin qabu. Ibsaan ilaalee machaa'uu hin qabu. Nama maleessaan keessan rakkinaan qabu. Hundi isheen namoonni isin argitan konkolaataan gatii gurguddaa isin argitan kun reeffa keessa taa'ee hoofa hundi isaanii. Nuyi fayyaa kan jedhamnu gaafa maatii keenya nagaa jiraachisuu dandeenya. Nagaan maatii irraa ka'a. Nagaan dhala ofii irraa ka'a. Nagaan abbaa ofii, nagaan haadha ofii irraati ka'a. Kan beekii kanumantiin jedhe. Salphoona namni akka keessanii uummataaf nama biraadhaatiif isin nama gaarii ta'uu dandeessu. Yookiin immoo siyaasaaf nama gaarii ta'uu dandeessu. Nama keenyaatiif, abbootii keenyaatiif garuu salphoo isin achiin argina. Akka isin gootan akka namni godhu miti. Warri noolee, warri fayyoo noolee, yoo dhuguma nama taatan gumaa ijoollee sana sadanii wal gaafadha. Simbiratti gumaan faayidaa akka hin qabne beeka. Kun garuu adda. Kanan gumaan isin gaafachaa jiru kun adda. Bar tokko ta'a maleessaati dhugaadha teessuma kaa'ee siran gaafadha. Maaltu saditti dhaga'ame amma gaafa namticha akka waaniit ittiin jedhan suni intala ishee tokko gudeedee erga raawwateen booddee obboleessi ishee gaafannaan dhaqee gabbaatee sadan taanii gaafa dhaqee ejjete maaltu sinitti dhaga'ame amma jedheen salphiseen sin gaafadha. Gumaan salphaan qabuumi lubbuun salphaan qabuumi garuu salphisnee sin gaafachuudhaatiif jira. Baar tokko ganaa jiraanna nuti umuriin keenya dheeraadha yoo waaqayyo jedhe harki lubbuu harka isaarra jirra waan ta'eedhaatiif darraa kanantiniidha. Egaa namoonni baay'een koomentii irratti kan babarreessitan argaa jira. Jabaadhaatii wal jabeessa. Rakkoo babbadduun Gujii keessaa quba qabdu Adoolaati. Bakka itti namni 20, namni 12, namni 7 mataa waaniidhaatiin immoo akkas tuttummatanii mataa kilaashii gadi galagashatanii kan itti tuttummatanii ajjeesantu moo jira. Obsamee madarba. Lixa Oromiyaati. Horroo Guduruu Wallaggaati. Jumlaadhaan bakka tokkotti nama 50, 60 iddootti rashanantu jira. Mee quba magaalaa Amuuruu agamsaati akkamittiin namni dhumettanii quba qabaattanii beektu. Bakka tokkotti jumlaadhaatiin badduuba. Sangoolii 3tu ture. Burree tokkoo fi adii tokkoo fi gurraacha tokko 3. Sadanuu waliitiin waloon jiraatu turan. Bineensi taan nyaachuu barbaadu jalqaba gaafa dhufe. Isa burree sanaatiif isa gurraacha sanaatiin maal beektu? Halkan bineensi isin adamsu fagoo dhaabbatee kan inni isin argee isin adamsee isin rakkisaa buluuf sababa isa adii kanaaf jedhe. Irraa adda baanaan kophaatti nyaate. Marsaattaan isa gurraacha bira dhufeetu bineensi fagoo dhaabbatee isin argee kan inni itti doorsisuuf isa burree kana fagootti mul'ata. Gurraachi kophaatti bu'e. Isa kana nyaate. Dhumarratti ofii nyaatan. Sirni saba keenyaa inni kaleessaadha akka kanatti nyaatamee dhufu. Sirna abbaa keenya. Sirna mootummaa moo warra lafa qabsiisee beeku. Isaan immoo xabaqaa qabu. Isin xabaqaan isaanii itti fufa. Sirna abbootii keenya akka nyaatamuuf garuu tokko tokkoon nyaatamu. Ammas tokkoon itti jirtu. Yeroo dheeraa booda kanaaf hin deebiisini. Guyyoota darban torbee darbe keessa akkuma isiniin jedhe ijoollota buqqaanee jiran hiriyyaan kiyya abarraan iskiriiptoo naabite. Hiriyyaan kiyya tokkomoo jirti naman maqaa ishee hin dhoofne intala warra arfan qalloodhaa intala Harargee takkatu daftara xiqqaa takka naabite. Kanarraa kan hafe immoo waan mana keessaa qabu hunda ishee walitti coccoradhee walitti qaqqabadhee qaama jenereeshinii kana mana barumsaatti gerbuun gaariidhaati. Jedheen gadi qajeelee warra harka qalleeyyii waan tokko iyyuu hin qabne mana barnootaan gaadhee ol deebi. Ammas daa'imman qaba. Daa'imman amma ammaatti manni barnootaa banamee hin deemin jira. Qophaa barsiisuun immoo hin danda'a. Kanuman isiniin jedha. Qophaa barsiisuun hin danda'amu. Ni ulfaata. Waliin garuu rakkoos mormaa, gidiraas mormaa, diina keenyas mormaa, nuyi kilaashii baadhannee jirru hin qabu. Kana garuu qabu.
Generationii kana immoo kaan ishee jalaa gurra ija qabachaa, kaan ishee jalaatii dunuunfachaa, warra kaan immoo ilaalaa dhufnee as geenyeerra. Ammas dhugaan uummata kana ammanni ilaa kunooti uummanni kun nagaa argateera amma jennutti akka itti dhiisnu hin qabu. Maybe maalitti beekna kaabinee nama faffacaate kun tuusheen lafa hin qabatin uummanni lafa qabachuu danda'a waaqni jedhe. Nama walirraa bituun kun isaa fuu danda'a. Sababni isaa mana hidhaa kamiitiyyuu nama bitaa jiru waan ta'eedhaati. Dhugaan uummatichaa kana fakkaata. Waa'ee amuuruu tokkoon xinnoo isinitti hima. Warra agamsaa fi warra dongooroo tokkoon isinitti hima. Mee horroo guduruu wallaggaa akkamitti akka jiru namni quba qabu jira. Fakkeenyaati. Wallooti caffaati dheengadda maal ittiin jedhan warra kara caffaa kana. Isin biraati nama hidhatee deemaa jirutu dhufee buddeen nyaatee darbeedhanii mana isaaniitti abidda kaanii guba. Ilaala. Faannoon achii guba. Midhaan mana keetii nyaatanii jedhanii raatanii immoo namni mootii mana isaanii guba. Walloon amma mana bira dhaabbatanii hoowwadanii beekaa guban maal qaba? Shakka takkatii kanarra hin daddarbe. Dhiiteen irra daddarbe ishee kana. Dhaamsa kanan siniidha. Yaada kiyyaa xumura. Eenyummaa qabaachuu dandeessu. Eenyummaa hundumti keenya yoo qabaachuu mala. Ilaalcha mataa keessanii qabaachuu dandeessu. Garuu ilaalchi anaafati qabnu sun qotee bulaa keenya ni ilaallatu. Abbootii keenya ni ilaallatu. Harmootii keenya ni ilaallatu. Ijoollota abbaa fi haadha hin qabne ni ilaallatu. Qaama barbaadde deeggaruu dandeessa. Sirna barbaadde jala fiiguu dandeessa. Abbaan barbaade harree godhee si fe'atee deemuu danda'a. Abbaan barbaades immoo akka garaa isaatiitti si geggeeffachuu danda'a. Inni dhimma mataa keetiiti. Garuu abbaa fi haadha irraa dhalanne sana yookaan immoo uummata harka qalleessa sana uummata nurraati fagoo jiru sana ni ilaallataaf ni ilaallatu si beeka. Sirran beeku. Sagalee guddaa sagalee jabaan amma kan barbaachisu salaalee. Salaalee sagalee jabaan kan inni barbaachisuuf immoo quban qaba uummanni baadiyyaa irraa akka inni beelaan kukkufee jiru. Baay'een quba qaba. Sagalee guddaan sun kan dhaga'amuutii fi uummanni kun olii birmatee oolchuu hin danda'u. Sababni isaa akka Booranaa birmatetti uummatichi birmachuu hin danda'u waan ta'eedhaati. Inni jiru yuwenni akka harkaa qabdanitti adaraan tiniin jira. Dhaamsi kiyya inni guddaa. Inni jiruun akka ta'ee waan ta'ee akka inni quba qabaatuutiif. Sababni isaa uummanni rafee jiru kun hin dammaqee yaadu. Sababni isaa wal komachaa jiru ta'anii abala harkatti kan abbade iddoo akkasitti kan abbade iddoo akkasitti kan abbade dani. So kaneetiin hinna. Wal oolchuudhaatiif safeeffannaa baay'ee qabu. Buddeen dhaloota baay'ee buddeentu fuula isaa dura tuulameera waan ta'eef akkas irraa jennaan agabuun ooledee waan yaadduuf waa'een uummataa baay'ee san dhiphisu. Kana isinii dhaameera. Yaada yoo qabaattan inboxii naa godha. Dhaamsa kiyya kanantiniin jedheetiif Oromiyaa keessaatti rakkoo jabaa ulfaataa irra kan jiru salaalee caalaan waan amma hin jirreeti. Rakkinni qixxa hundumaa akka jiru nan beeka. Guban qabas. Garuu darraa caalaa, kuyyuu caalaa hin jiru saayitii kanatti waan hin jirreeti. Warroota kana quba qabaadha. Walitti hima. Deemuudhaatiif yaaddoo tokko malee taasifachuudha. Kanamoo kanantiniin jedhuuti hundumti keenya wal qabannee sodaannee jennaan maybe nakomattuuf nan komattanii keessan hin beeku yoo nakomattan noof kalchaa haalli nuti itti keessa jirru kun namoota biyya ambaa jiraniitiif galuu dhiisuu danda'a. Waan isin argitaniin isinitti dhagaa biyya kana keessaa walirra kaa'amee ilaaltu yoo ta'e biyya keessaniiyyuu walirra kaa'amee jira. Diimlaayitii biyya kana keessaati babbalaqqee softu ilaaltu yoo ta'e simbiras jira yoo magaalaa keessan jirtan ta'e hin beeku maleessaati. Kanarraatii kana fe wanti haaraan uummanni keenya quba qabu hin jiru. Kaabinee yoo ta'e uummaticha nyaachaa jirti. Kunimmoo iddoo tokko lama miti. Bakka kun dhugaadha. Dhugaa ishee kanammoo kanan ji'a 3 ji'a 6 booddee dhufee dubbadhu quba qabaachuu qabdudha. Sababni isaa namni amma darraa deeme hin galaaf hin galuu namni quba qabu waan hin jirreetiif. Dhaamsa kan intiniidha. Nu sagalee uummataati. Sagalee uummataa taanee amma jirrutti immoo ofii keenya caalaa
uummata jaallachuuf dirqama qaba. Nama of jaallatetu uummata jaallatan yaada keetiin. Atakkeetti ideoloojii akkasii qabdaa ittiin jiraadhu. Ani kan Daani'el Gammadaadhaa nuyi sagalee uummata. So nuyi misingaa isa dura bishaatee jirudha. Yoo simbirri nyaatte isatti hin qabamu. Kan uummataati ofiin jecha waan ofii keenyaaf kaannu hin qabnu, waan ofii keenyaa jiraannu hin qabnu. Qaamni uummata kana jaallatu biyya na keessa hin jiru jira quba qabna isa. Qaamni uummanni kun yeroo inni duusa gaddisiisu hin jiru jira. Qaamni uummata kana sharafatus uummatichuma keessa jira. Isaan kana calaluudhaatiif immoo wanti danda'amu ani waan biraan jedhe. Walloo deemee walloo rasaasa barbaachisa jedhee. Walloo waraanutu barbaachisa walloo meeshaa waraanaa barbaachisa walloo jedhee. Kan salaalee moo akkasumatti walloo salaalee moo nama barbaachisa. Kanan sinitti dhaloota alba'ee keessa ciisu kana ilaaluu caalaa wanti nama qaanessu hin jiruumi. Dhaloota sammuunsaa uski jijjiiruu kana waayitii maal jijjiiruu kanatti amanu caalaa wanti nama saalfachiisu wanti nama qaanessu hin jiruumi. Ta'us garuu kan nuti morraatti dubbachuun nurra jiraatu yoomoo uummata kana ceesifachuun danda'ames gaariidha. Mana namaa ta'e keessa bulu yoo waa of harkaatii qabaatan. Yoo namaan taane moo hin nyaataniyyuu. Kanaatii fi qe'ee abidditti qabate darraa qarree gohaa abootee ejeree garba gurraachaa wacalee huyyuu warroota kana itti ilaala. Rakkoon qaxxa hundaa jira uummanni salaalee garuu akka hin dhumeen sinitti muuse. Yaada kiyya isa dhumaadhaa ilmi dhiiraa kan abbaan taadhalchee. Goonni baddaa darraa uummata sana gidduun dhaqee lola yoo jedhes uummata kana gidduu dhannee rakkoo isaa barra yoo jedhes an qophaa'an. Waayiloonni koo asirra jirtan immoo namni na fuudhee deeme itti gaafatamummaa kiyya hin qabu. Anatu fedhii kiyyaatiin darraatti na geessi ittiin jedhe. Lammaffaa hin beeku ture malee inni diina ture namni jedhu yoo jiraate diina dhiisee diina barbaade haa ta'u darraama deemuun barbaada ofii. Maayita karaatti na nyaatu hin ta'in. Daandiin taa waan rakkise qofaaf malee nama kadhadhee hin beeku. Walloo qophaa koon deeme. Boorana qophaa leexaa kiyyan. Beegii kennoodhaa wajjinii nan deeme. Dhiira argadheen konna geettennaanin kennataa jooteedhaa wajjiniitii hin deeme. Horroo guduruu wallaggaa jalqaba yoomiree itti gad ergeen lammaffaa irratti isaa wajjiniin itti deeme. Darraa moo daandii isaan na rakkise. Lafoo isaatu hin beekate moo nan deema eenyuun hin kadhadhu. Siniin jedhe. Irra dibaa maal namni jireenya isaa yookaan lubbuu isaa uummaticha jaallatee laateef isinirraa waan barbaadu hin qabu. Irra deebi'een siniin jedhe. Namni uummaticha nan jaalladhee ofiisaa kenneef akka inni ofiisaa laateef akkasii galuuf wanti godhamu hin jiru. Uummata kee jaallachuudhaatiif of jaalladhu isa jedhumoo ideoloojii keedhanne kan kiyya agadaa dura bishaate akkuma simbirri fixxuu. Uummata kanaaf dubbachuu duwwaa miti waan dandeenyu goon. Gaafa fixne moo akka ammaa gaafa harka dhadhaannu moo hin ta'e jaallannee hin teenye bara harka gaafa dhadhaannu gatteenya malee. Dhaamsa kana maaliif ansinii dhaama? Biyya kana keessaati abaluu waayila kiyya jechuun barbaadu. Hamma yoomitti hamma uummanni kun gar tokkotti jedhutti sababni isaa biyya geggeessu ittiin jettanii isin kutaa biyyaa irratti kan argitan warra kanaan dura hattuu saamtuu dhadhamee hojii irraati ari'ameedha hundi isaanii. So teessoo gadhiisurra nama duguuganii balleessu. Akkuma isaa aanaa sayyoonoolee ammaadha jechuudha. Intala jaallatee gudeede obboleessi intala komaa gudeeddan nama obboleetti ijoolletti qabee bakka tokko sadan isaanii ajjeese. Sabooddee maqaa Deeggaraan seensa bilisummaa Oromoo ittiin jedhamu waraana bilisummaa Oromoo ittiin jedhamu itti maxxanfame. Dhumatti kutaan sun achumaan dhaabbate. Biyya akkasiiti biyyi nuti keessa jiru. Biyya moo afaan tokkicha haasaa walirra deeman. Biyya namni yeroo sadii gurguramu tokko qubatti qabanii gurguranii tokko ittiin buddeen guddifachuudhaatiif gurguranii tokko moo abbaanti dhalataa dhaqee bitatu. Daldala garbaa mataa naanneffate biyya kana. Quba qabuuf hin qaban isaan hin beeku qabanis qabaachuu baatanis waan fayyadan hin qaban. Harreen biyya hambaa jirtuu fi harreen biyya kana jirtu maqaa isheen ittiin waamamtu harreedhu.
waliin caaltu. So albaadhomuu caalaa gadheen hin jiru. Nyaanni ilma albaadhessa jedhamnee waamamuu keenyarramu seenaa keenya fudhannee qe'ee eebbisaa addunyaa fa'aa deemuutu irra gaarii. Bakka baaroo tumsaa fa'aa jira. Wal arguuf waliin arganiin inni waan biraa. Garuu jireenya uummata kana dursu jireenya filannuu hin qabu. Harka rukuttaa barbaadnu simuu hin qabnu. Nu sagalee uummatichaati. Waayilloonni kiyya asirra jirtan yoo dhuguma isinii ta'eedhaatiif akka raawwanneen ani sagalee uummatichaatiidha raawwadhaati gara salaaleetti qajeela. Ani sagalee uummata kiyyaa irraa dhaladhe. Abbaan kiyyaa faati kiyyaa. Utuu isaan darraa keessatti garatti socho'an dhabanii waan nyaatan dhabanii akkas taane callisuun naaf albaadhummaa. Kanammoo uummanni kan inni ittiin fonqolchu yoo inni itti yaadda harka ol qabadhaan dhaamsa kooti. Dhaamsi kiyyaa irraa dhaaqamu. Warri beegiis yoon isinitti balleesse gaa dirqama uummatan jaalladha. Warri sayyoon oolee tasumaa dhiifama naan godhina sinsareedha. Warri salaalee bakka jirtanitti yoo harka waliin qabattan ta'e uummata kanan dhukaatii dhuma inni isiniif gootaadha inni abbaa tokkoof gootaadha. Kanaaf goota ta'uu dhiisuu danda'a. Goonni goota caalu isa dantaa uummataa dura deemsisuudha naafi. Uummata kan jaallate uummataaf kan jiraate garaa isaarra uummata kan jaallate anaaf goota. Kanaan ala yaadan qabu. An Daani'el Gammadaa namicha isin kara deemaa ittiin jettanii. Yoo waaqni jedhee karaan argama. Yoo waaqni jedhee karaan dhibee immoo dhiirri argama. Yoo waaqni jedhee jaalala isaa ta'e darraan akkamittiin jiraa? Warri ejeree akkamittiidhaatiin jiru? Warri garba gurraachaa kuyyuu wacaleen akkamittiidhaatiin jiru? Warri jaarsoo akkamittiin jiruutiin walitti deebina. Rakkoon walloo keessatti ta'aa jiru guddaadha. Garuu akkatti dubbatantu nama dhiba. Jabaadha. Jabaachuun gaariidha jaran. Hubadhaa moo yoomu eenyuyyuu kan isinitti himu gaariin kisaaraan qabu. Nagaatti. Jiraadha.